guyyaa jaartii filannu guyyaa san ilmaan keenyaaf yaanne guyyaa jaartii filattu san fuudhuudhaaf guyyaa sani ilmaan akkam akkasii ta'an guyyaa san yaadde jaartii hin jirre hin filatin yaa obboleessa kiyya ka islaamaa yaa obboleettii tiyyata islaamaa kabajamtu jaarsa hin jirre amantaa islaamaa ka hin bayne diinal fuluus malee nama san hin filatiniin sin jaa haasawa kana jechuudha. Guyyaan ilmoo teetiif yaaduu jalqabde guyyaa jaartii ati filatte. Akka odeeffametti ahibbatii fillaa abbaa tutuutu amiiril mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardaa isa bira dhufe. Yaa bulchaa mu'mintoota ilmi kiyya harkaa fi fuulaanii natti hammaatee je'een. Bakki tunis bakka ajaa'ibaati. Na waliin bakka tana dhaabbadha. Yeroo akkana je'uuni bulchaan mu'mintoota ni beeytan sadarkaa isaa maaliin isiniin ja'a. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam odoo nabiin na booda ka dhufu taate nabiin san Umarii je radiyallahu anhu wa ardaa. Yoo shayxaanni kurbaa ati deemtun dhufe kurbaa jijjiirrataa je'een gurbaa barakaa qabu. Gurbaa collee kana jechuudha radiyallahu anhu wa ardaa. Maal je'eeni gurbaa kee yaamii kottuu je'een. Ammaan tana waan nagaddisiisu keessa hatta daa'ii garii bar. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru sheekootii gariitis walaa manguddoo jettus odoo nama kaanirraa hin dhaggeeffanne daddafee nama kaanirratti murtiisaa. Tanaafi namni kiyya maal jee manguddoon sadii jaan manguddoo kaasaa manguddoo baasaa manguddoo daasaa. Manguddoon kaasaa manguddoo diinal fuluusi afar manguddoo maallaqa massee malee hin beekne abbuma maallaqa kanneef san deeggaran baaxila oduu ta'ellee beeku tanneen afar manguddoo talammadaa ammoo manguddoo maaliiti isaan manguddoo baasaati kanneen ammoo namuma isaanitti oduu dura himi warra dhagayu Allah hay abalu masgiidatti deemaa waan akkanaa godha unnooti kanuma duratti himi jarjara kubbaa ol darbaniif inni kubbaa san qaxallasu jechuu bar rabbi namarraa haa jijjiiroo awoo namni mu'mina akkanaa miti wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru mu'minni akkanaa miti boo kun nama ammaati malee kun mu'minaa mitiin siin jaa amantarraa fudhuu kiyyaa miti bar mu'minni sifaata nan qabu nama kaanirraa oduun dhaggeeffanne moo abadan kaan ammoo manguddoo daasaati yookaanuu manguddoo caayaa jedhaniin dhufeeti abalu akkanaa jee itti himataa miti abalu sayyaami jedhan abalu kana sin jee maal jetta atiifirraa yeroo san inninis waan isaa ni himata eeganaa dubbii lamaan xinxalee laaleetiti obboleeyyan kiyya ka islaamaa laalee eenyu bira haqni jirtii haqa san murteessee lachuu fayyisee galcha jechuudha. Abuu manguddoo lamaan duraa san rabbi nurraa haa qabu warra sadaffaa kana ammoo rabbi nu waa heddummeessu. Maaliif ni beeytanii rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa sheekootiin lamaan odeessan bar dhuftaniiti bar je'e bar waa himattanii je'een isa na biratti. Gariin keessan colloomina faxina arrabni isaa kun fasiha akka nama miidhamee tahee dubbii tolchee yaa ergamaa rabbii abalu akkana godhe rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa sallam waan naa mul'attetti murteessaa je'an. Garuu beeka jee bar beeka wanni an isinii mure kutaa ibiddarraa taatee qixaatun minannaar saniin sii muree jeen obboleessoo ibidda nyaachuu jirta jechuudha. Ati hariifa teeteeti maallaqa namaa dachii namaa achiin waan maallaqa qabduuf waan humna qabdu akkas goote ibidda muratte abshiriin siin jaabar hin fadhuu yoo jette ammoo gisuma duraatirraa waan bileessa ta'e ahibbatiif illaa bakka duraanin naa deebi'a mucaa kee yaa mijeen bulchaan mu'mintoota radiyallahu anhu ardaa yaa namana abbaan kee kana siin ja'a jennaaniin yaa bulchaa mu'mintoota ani haqin abbaa keeyyarraa qabu maalii je'eenii ja'a yeroo kana abbaan kee ummaa gaarii sii filu maqaa gaarii sii baasu Qur'aana si barsiisuudha haqni ati abbaa keetirraa qabdu jennaani yaa bulchaa mu'mintoota abbaan kiyya wanta nan daleeni jeen walaa haadha gaarii naaf hin fille walaa maqaa gaarii naaf hin baasne walaa Qur'aana nan barsiisne jennaani odoo ilmi kee harkaa fi fuulaan sitti hin hammanne yaa abbaa atiitutu ilma keetti jallatee jeen maal jennee ahibbatii fillah jaartii gaalii filachuu aalima salafarraa tokko akkana jee ilmaan isaatiin yaa ilmaan kiyya
isinii ijoolleetii fi eega isin guddattan qofa oduun tahin odoo isin hin dhalanne dura antolaan isinitti oolee ji'in. Abbaa mataa dhiiraa akkana agarteefu. Odoo isin hin dhalanneetu antolaan isinitti oolee. Yeroo kana ilmaan isaatis naakiru liljamiil warra galata hin beene warra sanii miti obboleeyyan kiyya. Warra galataati. Anaaf isinuu warra shukuriitirraa rabbiin waa taasisu bara. Yaa abbaa keenya na'am nuti ijoolleetis tola nutti oolte eega nuti guddannees tola nutti oolte odoo nuti hin dhalanne akkamitti tola nutti ooltee jennaan haadha isin ittiin arrabsiifamneen isinii filee ji'in. Akkanumatti majinaa tiktookirraa iyyitu daansii taphattu. Waaw ichimmaa afaan dirree dhawaatiin ofii naa godhaa piishee allaat sheeppii qabdi. Naman gaddisiisu ni deemaa bar. Obboleessoo kan deemne bar amantii isiitii bar. Kan deemne bar aylii isiitii bar. Kan hin deemne bar obboleessoo naamusa isiitii bar. Malee bar ni deema bar. Qaama duraan qalloo turtes guyyaa ilmoo deesse ni gabbatte obboleessoo arra zaaree hoduu affalaatanoo borcee yaa waxaal chiggir yelloo min sinjaa bar habiibi. Garuu isiin naamuseen sanoo intalti muhajjabaan bareedduun sanoo yoo yaamteen tasi dhageessu. Yoo ati hin jiraanne horii keetii fi ilmaan kee naamusa irratti tasii guddistu horii kee akka hin banne seef tasii gootu san. Yoo yaanteem tasi awwaattu san jaartiin jaartuma diina qabduun siin jaabar. Malee waan akkanaatii fi miti amantaa islaamaa waan akkanaa nun qaraasne. Amantaan islaamaa amantaa safuuti, amantaa hayaati, amantaa jiinummaati, amantaa arjummaati. Haadha isin ittiin arrabsiifamneen isinii filee jeen. Ilmaan keenyaaf haadha akkasii filuu qabnaaf. Yaa obboleettii tiyya. Jaarsi ati ilmaan keetiif filtu abbaa isatti hin arrabsi. Sakkaaraam ka jedhanii ni miti. Yoo toobatte rabbiin dilii teessii fidhiisa. Hattuu akkasii ta'uu hin qabu. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في الصحيحين من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال تنكه المرأة لأربع جيبر شمرتين تكا نفود أمتي وأفر في جتش فود أمتي خدرا مالجي لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك جي شمرتين تكا وأفري فودمت أكما آدتو بر أحبتي في الله قدرا بريدين إسيتف خلمدا هوري إسيتف خصدفا غص إسيتف أفرفا أمنتا إسيتف فاظفر بذات الدين جيبر صاحبتي دينا ملكاوي تربتي يداك حركتي لفتي هامتنتو حركتي بيجي أهم مرتو إمام الصنعاني طيب الله ثرى رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم أبارس اتهم فيني أدون إربراس درسني انت لا أمنتاك أبدو انت لا سفوك أبدو بريد دوسا دد في تأتي إسيسا ملكا وجدشو إساتي جي ميل التفسير أجائبا yoo bareedina filatte bar rakkoo hin qabu bar horiifis yoo filattes rakkoo hin qabu gosa isiitiifis rakkoo yoo filatte bar rakkoo hin qabu inuma afuran isii yoo qabaatte dubbiin waa talte garuu zal'aalam nuti ka itti yaadda'uu qabnu ta amantaa qabdu saniin siin jaabar gosaa fi maarree mitiiti bareedina jettu obboleessoo bareedni ni deeman siin jaa ni deema ni dulloomna nu cufaatu ahibbatii fillah arra shabalaa ni dullooma hidda babaasa gana akkanatti qaamni kun saniif ta'uu hin qabu. Bareedinaaf ta'uu hin qabu. Horii isiitiif ta'uu hin qabu. Ummata feministii akka godhatun agarree ahibbatii fillah warra ammaan tana nuti we are successful. Nuti dhiira innaawaa dhiira callaa'uu jetti bar halqeen xarraqqeen tiktaakii fi maarree keessaa ganda faranjii asuttii Itoophiyaa dhuftee jirti bar. Wanda ayaas fallaganim jedhaniir. Wallahi nu qabalchiisan yeroo gorri warabbil ka'ama nu qabalchiisan waan isaanii tana rahmata rabbiitiin waan qoradhee jiruufi bar takka dhiyoo tana gabbaateetiti ahibbatii fillah ofii naa godhaa wallahi ama jahaatamii bar shoo takka irratti wallahi maqaa isii cufaan isinii himuu danda'a ahibbatii fillah numa haadhiisnufi maal jette amata jahaatamii bar
Awana settle down jette. Amman tana ni jirami ka isaan gaa settle down ni isaanii garte sila asalitti jecha kana karlattinni fassarroo yonne fuudhuu jechuu ahibbatiif illaa garte. Garuu gaa isaan fuudharraa hajaa mustaajan qaban beeke warra Ameerikaatii fi Awurooppaan tun hajaa mustaajan qaban. Asittuu eegalamtee jirti war yoo qulluun bichaa kanumatti keeka xiqqoota kan muraniifi. Mee rabbii ji'iiti ama jahaatam dubarii akkami qa. 60 sana billaahi leek. Dulloomtee bar she is grandmaadha bar. Garuu ahibbatiif illaa takkaa hin heerumne firendii malee ilmoo sin qabdu interview isii takka laaleetitin sheenaan ta'e maalii waliin je'anii wal gaafatan ni beeta. Ulamaa'iin teenyaas ni haasa'uu bar. Sheekul Islaam xayyaba Allahu tharaa silaa yerumaan tiyya cufaatu qura'aana waliin dabarsee jee bar. Awoo inni guddaan san akkana jee anaa fi ati qura'aana wajji dabarsu jirra. Allaama Abil Ishaaq al-Huwaynii matta'ahu Allahu bis-si'ati wal-aafiya. Yeroo tiyya silaa qura'aana wajjin mu bar paaraalaayizii ta'e awoo rabbiin ulamaa'ii teenya fayyaa mi'ooytu haa kannuuf. Warra du'e rabbi rahmataa godhuuf silaa qura'aanaan dabarsee jee. Har qura'aanumaan dabarsu jira bar jiruu isaa guutuu garuu inni qaamu haddisa malee. Maalii sheenaan ta'e jennaan inni ilmoo takka dhaluu dhabuu kiyyaa jette. Ayaan manta naqaama jaatamitti ilmoon ni mul'atti. Waan garii haareer situation natti ni minaa qabbuleeyyan kiyya majority haasa'u jirra. Bareedina isiitiif, horii isiitiif, gosa isiiti. Kan amantaa isiitiif. As biratti ahibbatiif illaa dhiirri bakka afurii qoodama jechuudha. Warra maallaqa ofa laaluutu jira. Yoo dukkaana isiin ganda koonii irraa qabaatte atis magaalaa ati jirtutti kaasii beeka. Hogguu dhibbata akka dura deddeema maallaqa qabdi haa massee indaa. Yookaanuu biyya Arabaatiif yoo daayispooraa taates hogguu meeqa haay assalaamu alaikum akkamii jirta ukhtii je'ee sax godhan. Warra maallaqaati. Warri kaa warra gosaati kaa aboo bar isiin nooleedha isin Jaappaan dhalaanii loolee tun manan teessu niira lama warra miliyoona godhu jaa isiin tun bar arsiidha isiin tun bar shawaa isiin tun taani isiin tun waa obboleessoo odeessa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam walidiini haaji fadhbar bidaati diin saahibattii diinaa san milkaawii yookaan harkitee lafa haa qabattu jee. أبومي حديث كان نولي يبدو صندوق قتك صلوا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه والحديث رواه الإمام مسلم في سير رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة الدنيا مغولي إسيت كانني أجيبر وخير متاعها الرجال قناني إسيدا أمو المرأة انتلا الصالحة غاري قتاته أبو رب جارتي غاري إسن هارزقو ميلا لقا جارتي غارين يرو لالتون تسيغم مجيستو برغم مجيسون أباليان كي يكريف ولنجن وانبرا شيبيك أبدي ماري والله حال إسيتي بر خسيغم مجيسو حال إسيتي يرو يانتين تسي أواتو yoo ati hin jiraanne horii kee tasii eeydu ilmaan kee waan hamturraa tasii eeydu jaartiin gaariin tana ijoollee tawhiida irratti tasii guddistu ijoollee aqiidaa sahiha nadiifa irratti tasii guddistu ilmaan kee akhlaaqa assaamiya arrafiya gararree katee irratti kasii guddistu sani jaartiin san filachuu qabdu obboleessa kiyya. Afuran qabaannan waa tolte garuu zal'aalam kan nuti itti yaaduu qabnu wallaahi ta amantaa qabdu sani ta amantaa islaamaa beektu ta hubatte aaqila sani milkiidha isiin tun qananii wal aarsuu fi wal hiraarsuun hin jirtuun sin jaabar wallaluun na'amni jirti jaarsaa fi jaartiin wallalan mana rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fakkiin keenya isaani. والله قروا ركم من برا جرت والله الذي لا إله غيره من خيه جرتون سنجا ما لف قرآن في حديث جلد يمتن قائس اللجوتو جارتي غاري في لجو أحبتي في الله انت لساليا إنا وأحبتي في الله ما لنجيني بيتا أكا حكيم حسنت نفاليسو مرغا خيتنا الربسو أمو مرغا قبتو warruma darasaa deddeemtotan agarre warruma kitaaba qabatee shamara masgida deddeemanii ilmi qaqqaraan kan warruma kana fuudhaan isiniin jaan wallaahi isin jaabar isaanu kanuu masgida deddeemtutan isuma tana abbaa isiitiif dhaqee mana duubaan hin dhaqan hulumaan dhaqan abbaa dhaqee gaafadhu eeganaa ahibbatii fillaa maqaa gaarii ilmaaniif baasu keessaawuu maqaa sahaabaa faayoo isaanii baasne gartee Mu'aadh
maqaa sahaabaa barakaa qabuutu Abi Abdirrahmaan Mu'aad ibn Jabal al-Ansaarii radiyallahu an wallaahi waa'ee Mu'aad itti himi Mu'aad Khaanis al-Juhanii radiyallahu an lolo badrii keessa jiran guutooleen kun wallaahi itti himi intalatee Aishaa baasteef giiftee Aishaa radiyallahu anha seenaa isii itti himi hadiisa meeqa odeessite isiin عالم كتر تنبيت حديثكم لما في إبلا ما في قرآن أوديس تجي تيم مشاخي أبي هريرة باستيف أبي هريرة حديث ميك أوديس علمي داف بولولا أكم تر أحبتي في الله وإيه صحابة سن اتهموا غوتا نوهاتاني تي أحبتي في الله leenca akka isaanii nu haa ta'an warra rabbi irratti komii isa nama komatu waan takka laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im abbaan fadhu laayikii haa darbuuf fadhu dislaayikii haa darbuuf fi sittiin maaltu isaaniin gahe isaan rabbiin irraa gammannan jalla jalaalu rabbii dhumteen isiniin jaa ahibbatii fillah maqaa bareedaa isaaniif baasu keessaawuu maqaa isaanii yoo baasneef san mucaa keetiif Muhammad baasteef haya Muhammad maqaa rasuulaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo waa'ee rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam isa gaafatanii yoo humaa takka hin beekne naman gaddisiisu Ahmad baasteef maqaa rasuulaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo waa takka waa'ee rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hin beekne naman qaanfachiisu ورب الكعبة الرهدون خينيا متاخي الرجل قبي وإيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن بينهم سنجا maqaa gaarii baasiif iddoo takka kaa ganda keenya kanatti ni beekta maquma kanaa jirri kun heddummaate maarree jettee qalqii rabshaa gooti oo qalqiin zamana kanaa masaakiinumaa wali qabe wallaahi arrajulu taafi yatakallamu fi umuuri al-amma ji'a rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa fi riwaayatin arrajulu safiih yatakallamu fi umuuri al-amma غرباء أي الذي لا قيمة له ولا وزن له ولا كرامة يتكلم في أمور الأمة وليقلت أمري مسلم توتر الدبة وأن إساهم بيغ وإنما هاسف نمن قد تيبيغ نو يرسل في فدره أكا اللامة ابن القيم جيت أيب الله ترى قروقا خنا ما قد يزجرقوا ومسلمة متيبيغ سلا نمني بر إرومين إسا بيغي والله تنمساتين هي وسمني بيتا هي مقام مالي بازناف أبا مسلمة مقام مالي تيم بازف معاذ محمد أحمد سهل مقام مالي بازف مسلمة أبي الإسلام لا أبا لي سواه إذا افتقروا بقيس أو تميمي أبانغي إسلاما أبا إسلام مالي أبا براتي سنكب yoo isaan qaysii fi tamiimitti kadhaadatan taate oofi waan feete noolee arsii ummata adareeti jee waan feete jee gosa feete jee yoo isaan saniin kadhaadatan taate ani amantaa islaamaatiin dhaabbadhaan sin jee mataa kiyya ol qabe isiniin dhaadadhaan maamalkachaa takka malee kanaa kanne rabbiin nin boonaas diffeendiin irraa godhaas yoo dhufe wanni feete asiinii miti asiin naa qalaniin sin jaabar maqaa gaarii baasiif jaartii gaarii filadhu maqaa gaarii baasiif eegasii ahibbatii fillah qur'aana isaan barsiisuudha wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru qur'aana isaan barsiisuudha abootana rabbiitutu jira wallaahi gaafa tokko obboleessa kiyya ustaaduna alfaadil منذر شيخ أمين إبرو متعه الله بالصحة والعافية زيارات في نبير وانا ما زيارة نبير أفني متي رفق عمل بوتا دوبر رفنان أهلا وسهلا ومرحبا بك بلنا رفتي بقى رفتي سيني تاي يا دول الجيرو جوليتي يا أستاذنا الفاضل حافظ قرآن قدين قرآن سنيتوتو إيغاني إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قرآن خنبر ذكر يتون قرآن بر نتيتو بوزي أمالي نتماتو إيغا جي من رب جل جلال ربي ولا حديث ربي توتو إيغا بيخ أكا إمام أبي عبد الرحمن عبد الله ابن المبارك رحمة الله عليه رحمة واسعة عالم تجتوكو بيا چاينا خيسا يو حديث خجيبة موضوع رب تناس نورا هاججيرو أستاذ حديث موضوعها سو رب ننقلين سنجابو حديث صحيح في قرطاني أديسو الآن سنجا أحبتي في الله يو چاينا را هاسو جراتي علماء إيراق خيس جرتو رب إيراق غمچو إسيتي في نغي إسي نهنغفي بيا مسلمة چوفا في ربي هادي بسو
achirraa waa'ee isaa haasa'uu jiranii abaluu hattuu hadiisaa ta'a abaluu kijiba jalatti hadiisan qara'inaa jee qura'aana qofaa miti hadiisinis walumaanii eegaa beeka wallaahi ijoollee ta'e haafizul qura'aan godhe qura'aana sanis siitiisa mucaan qura'aana barate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru yoo dilii keessatti bu'e maaliif ilma namaati nuti dilii ni hojjenna na'am kullu banii aadam خطاء وخير الخطائين التوابون جي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والحديث رواه الإمام أحمد قباب سني بسند حسن رحمة الله عليه رحمة واسعة أنس بن مالك الرادف رضي الله عنه علمي آدم شوفاتو أكان تغغرو راجي من أوزان المبالغة رفتي الرجال ورد غنغرو تان أمو ورد غم ربي ديبيو ورد ربين غم إسا ديبي ربي نواتاسيسو sifaa namaa waan taaneef nama waan taane jecha dogoggoruun keenya waan oolamu wallaahi akka gurbaan qura'aana hin baranne shari'aa islaamaa hin beene ilmi keenya dogoggora akkasii nuuf hin dogoggoruu yoon hin jekkam jetta wallaahi mana caffaraatu yoo dhaqe warabbil ka'aba nuufi deebi'a maaliif isan dhiistuqa obboleessu ati nama baratee bar qura'aana hifzii qabda attaafrim hin qaanfattu dhalaan salaam jechuu gabbinaatti maramu ni waqastiini hicinqaan ilmaan keenya qur'aanaa fi hadiisa irratti isaan guddisnaan isaan barsisnaan wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru haquutanaaf hagaafatamu ana wallaahi ni deebi'a funyaan qurqur dhiibbaa fadhi namni maatti hin goone aboo ati abbaan kee kana bar maal taate alaa tastaayi hin qaanfattu jettiin qalbiin maaliif akkuma rasuulli jee sallallahu alaihi wa sallam qalbii tana keessa qalbummaan tun gorsituu rabbiif taate bar dhaabbadhu namaan jettiimi nutiitu bar dideeni ammaan tan dilii meeqatti gadhiisnee dukkaneessee malee bar yeroo dalaguuf deemu dhaabbadhu nama nahay what's wrong with you hay maal taate maal laka yaa habiibi maadhaa dahaak hay maal godhuuf deemta wait a minute tikko dhaabbadhu siin jetti bar nuti diliidhaan ukkamsiniin tana unnooti tun tasaatun ni dalaydiqa hay maal taate ilmaan keenya jaartii gaarii filuu maqaa gaarii filuudhaafi jechu ayyuu gaarii maqaa gaarii baasu quraana barsiisu malee zamanni ammaan tana keessa jirru zamana fitnatu shahwaa fitnatu shubhaan guutamtee bar ahibbatii fillah billaahi aleek ilmaan keenya mana keenya cufa keessa jiraa bar wifi jiraami eessanuu dhaqan ilmaan keenya yoo naamusa irratti hin guddisne ayyoo mashghuula yoo qabatte ammaan tana mobaayil itti kan nanaami rabshaa hin godhin jette mobaayil san mee ati qorannoo irratti gaggeessite bakka hamaa akka hin dheene goote haya yuutuubiin ammaan tana yuutuubii ijoolleeti jira san gootee fi mee mobaayil irratti TV keetii irratti mee chaanaalii san yuutuubii for kids jira san gootee fi haya ijoolleen teenya ammaan tana aaqila akka kiyyaa fi keetii kanaa miti gaafa duraa anaa fi ati biyyee nyaachuu turanii yaadattaami rabbi sitirii isaan irraan fuudhini ta ammaan tana mucaa amal lama wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru amma mucaa amal lamaatii fi baatii afurii tokkoon qaba anuu ni beekta ijoollee lamaan qaba alhamdulillah rabbiin ilmaan saaliyaa nu haa kennu ammas nu haa heddummeessus bobboleessu rizqii kophaa isaanii qabatanii dhufanii wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ahibbatii fillah ni beeka fuudhee gaallarii keessa seenee footoo laalee tasaa yeroo ifa garee laal baba jaabar laal kuni eenyu nan jaa eenyu jaani mammi nan jaa maqaan isaa Maammadi amal lamaa fi baatii afurii bari billaahi lek warabbil ka'aba YouTube seenee titi ini barata ifiif TV illee haya mobaayil game qabdi mobaayil mikkasifi Play Store keessa seentee yookaan Apple Store keessa seentee game buufattaa bar game kana game shirkiitiitu jiranii beeytanii yeroo akka gaafa duraa anaa fi azaban maariyoo sanii miti ni yaadattaami gaafa dardara ture san ammallee gaafa dardaraati garuu xiqqoo ol deemnee jirra malee sanii miti charjii seenaniititi charjii fudhatan mee rabbi sodaadhuuti yaa muslima yaa collee namaa mucaan kee charjii seenee charjii kamii fudhatamu هاي أحبتي في الله فيلم وسخ سنيت تجر خلقين غريمان سيتني بيتا حريف إفسيني بر حريف منجر بر ساليا إفسيني ساليو تامي تني متل مالي وان الدنيا غوتون أجلس مش بر مقالة ميت وان الدنيا غوتون أجلس جارسي غريت أفشني جارتي ساتر رادو يسوفن مالتات بالله عليك
Addunyaan guutuudha. Fiilima wasaqasan ijoolleen amata meeqatti saaxilamtiif gaafa duraa tokko riisarchii takka laalee 16 hanga 20 takkaa jedhan. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru amman tana 2024 juun keessa jirra. Apriil 11 2023 ijoollee ganna 7 irraa hanga 8 fiilima saniif saaxilamtii jettiin talti takka. Saayikaayikiristii. أخبار برسي إني في BBC في ديبر الدنيا قطوان دقسياتي سالياتي متلا هاي فيلم سني في نوسات إلمت هاي كم تانا بالله عليك يوم اتقوتي جيم بوفتشو يوفيتي عمري إسانتي أمشاني خامت ترباتين بوسا يوجي permission akkasi gaafatu notification ni mobile teetirratti akkasi dhuftu san eeguu qabda anaa fi ati barsan abbaa haadha tanaafin haadha gaarii filachuu eegasi nutummaan mataan keenya gaarii cullee mataa dhiiraa ta'uu qabna yookaan khasaaraadha wallaahi billaahi aleek afaan allah wallaahi hashiisha dhuguun wallaahi waska aadii ammantan هم التاتي يا حكام الجتة والله واسك آدي حبيبي في الله أبو ولا الربسون أبو دعائي سيقول يبونو تكنا جنة وأمين جي جنة نمر تقريفتي تجا ور خرا مقالة براتي بر هندي أكنا ننجاج أو بليسو دعائي سيقول نخوف أو أستاذ كيم أتى نخوف الكيستيو يقول ما خيتو نار دعائي نقول ننجي هي من ما تيني تتو ويديمو هما تيس إيزي أمان تنا خرا كنا قبا كوفيتين في استديو خرا أصوديهم إذا دراتي هذا في أبا ورد درز قالهم أبو هذا في أبا مسؤول ما تنيافرون يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يأسون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وربي ستري إسانو تهاك أبو إلمان خيني دسيجة خيني ربي نواقود نما إلمان خيني هم تود أم بربادي ربي هاك أجل يوهين كأجل هم توسا ستي عدي بسو أبا فلياتون سنجا يا إسانو وان الله هتي أمنتن لبو تيسان خارجا جيبر درو لبو وان تيسان لبو تيتيغا إيغسي تماتي تيتي أستي إبدي ونك أبسي فمتون كسلا آيا غازة كبريت ibidda jahannam ammoo wal iyaadu billah dhagaa fi ilma namaatii ni qabsiifamtii jee anaa fi isin ilmaan namaatii bar anaa fi isin ilmaan namaati ayaa hibbatii fillah akkamiqa meelaaliqa nutiin qabsiifamti jechuu wal iyaadu billah siifi horteetee rabbiin qaamawwan keessan haraam si haa godhu malaayikaan achirra jirtu malaayikaa gugguydu rahmata namaaf hin goone waan rabbiin isaan ajaje qofa godhan rabbii isaanii hin falleessan akka odeeffamatti bar tokkoon isaa namkun 70 fuudhee ibidda jahannam keessa darba wal iyaadu billah nu ga'ee jira ibiddu kun nu haa fixu rabbiin nu haa ajjeesuu ja'aniin yaa maaliku liyaqdi alaynaa rabbuk rabbiin nu haa ajjeesu nuti hiifannee jirra yeroo gama rabbii isaa dhaqee itti deebi'u yoo khayriin deebi'e bareedduumi أمتكم تقبض مليون بودا باتن قال إنكم ماكثون إذن أتشغيزت وارو لا جاني بر إنو توتو دمدا شاهي أووتو نمني لغون دنديني إنو دمدا إبتي في الله أوفينا قد أساقل اللي إسن الرتقاسي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته